Maali? Asiidiidha. Kun beeziidha. Inni kanna malee, ni fudhata malee hin kannu kun amma. Ifuu takkaa durraa bee ni fudhata jechuudha. Takkaan kannee jira jechaa jira. Saniifuu takka na barbaachisa jechuusaati, takka itti naa deebisa jechaa jira asitti kun. Kun ammoo guutuudha, asitti guutuudha kun. Garuu takka kun irraa fudhachuu deema jechuudha, kun hanquudha waan ta'eef. Ifii hanqateeti kaa kun isa kana guutuu deema jechuudha. Kakaa ifii kannuuf kun maali? Asiidiidha, akkuma beektan kun beeziidha jechuudha. Garuu asitti kan uumame kun maali? Conjugate beeziidha. Conjugate beezii yoggaa jennu maali? Conjugate beeziidha yoggaa jennu maali? Conjugate beeziidha yoggaa jennu ha fudhatu jechuudha. Conjugate beeziin ha conjugate beeziin asiidirra jechuudha. Haayidroojinii takka irraa hir'atee garuu immoo maayinasii irra qaba jechuudha. Asiidirra maayinasii ni qaba. Maayinasii kunoo takka qabaa, kun maayinasii hin qabu jechuudha. Okay. Conjugate asiidii kennuun.